akam jirtu daawwattoota dhaggeeffattoota keenyaa kun sagantaa galoo shootiin torban torbaniin kan simbiraan ga'u aan faarfataa galataa dhiisaadha. Akkuma beekamu egaa torban torbaniin keessummaa qabaddee dhiyeessaan ture sagantaa nuyi dhiyeessaa turre irratti tajaajila isaaniirraa seenaa isaaniirraa mudannoo isaaniirraatti barumsa guddaa abdattu jedheen torban torbanii namoota waaqayyoo jijjiirees ni dhiyeessaa ture. Har'as akkuma kanaa keessummaa tokko isiniif qabaddee dhufeen jira turtiin keessa nama dhumaatti na wajjin haa ta'u. Egaa keessummaan koorraa nama isin baay'ee jaallattan nama isin baay'ee kabajan miidiyaa garaagaraa sooshaal miidiyaatiin saba keenya biratti akkuma kanaa faarfannaatiin barsiisa garaagaraatiin nama beekamu faarfataa Eliyaas Gabulaati. Mee hamma dhumaatti na wajjin tura mudannoo isaaniirraa seenaa isaaniirraa gocha isaaniirraa barumsa guddaa argattu namdii qaba. Baga nagaa nuuf teelu. Waamicha keenya kabajjee as gara siidoo keenyaatti argamu keetii fi guddaa isa galateeffachaa kallattii dhumaanii gara gaaffii yookaan immoo yaada qabannee dhufneetti si dabarsaa. Maaliif namoonni baay'een tajaajila keessatti kan si beekanii faarfannaatiin faarfataa Eliyaas Gabulaa dhamdeetuma beekamta baay'inaan jechuudha. Isa kanaan si beeku namoonni baay'ee jechuudha. Mee ati ergaas yookaan ammoo miidiyaa Mo'aa TV irratti barumsa garaagaraa barsiisuutiin lallabaas. Akkuma kana qabattee dhiyaachaa jirta. Carraa argachuutiin immoo waamichuma kee ta'ee kana fayyadamteeti. Lachuun isaanii carraadha jechuu hin danda'u. Sababni isaa yaada waaqayyooti waan ta'eef waaqayyoo carraatti fayyadama otoo hin ta'in itti adeema godha waaqayyo itti adeemama. Inni biraanii carraa argamee fi miidiyaan carraa argattee fi waa wayii tokko jechuu hin dandeessu yoo silumaa kennaa isaa qabatte malee yoo silumaa isaas keessa jira ta'ee yoo gooftaan sii kenneera ta'ee ala carraa argattee fi bakka saati qilleensa amma kanaa sii kennineerra mee waa jedhi jedhamee naa waa jechuun hin danda'amu silumaa isaa baana keessa jiru. Baan ijoollummaa kootiin qabu kennaadhuma durumaa gooftaanii naa kennedha malee carraa waan an argaddeef miti. Utuu carraa dhateeti hin jalqabdaa itti fufuu hin dandeessu. Normaalii amma yeroo ammaa kana dhaabbatee jira gidduutti waan harkaa dhumeef utuu hin ta'in dhimma qarshii wajjin wal qabate waan ta'eefidha dhaabbate malee gidduuyyuu hin geenye. Kanaa wajjin wal qabsiisnee namoonni baay'eeni. Waan mati carraa argattee itti baatee fayyadamte yookaan immoo kennaa keetoo hin ta'in achi baatee nama rabsuuf waan itti baatee sana wajjin wal qabsiisa. Yaadni kee maaliif hojiin kee suni diina baay'ee si horiira fira baay'ees akkas yeroo ilaalama lamaan wal qixxee waan jiru fakkaata. Ati hoo carraa hin arganne waamichuma koo ta'e naani carraa kanatti fayyadamuudha malee carraa argadheef qofaaf miti jechaa jirta. Amma jecha asaati asoofte keessaati tokko wanti sirrachuu qabu tokko jira. Arrabsa isa jedhamu kana ani narrabsina. Wangeelli akka jedha akka kanatti jiraadhu akka kanatti hin ta'u taanaan waldaan kiristiyaanaa balaa kanatti nutti dhufa akka dhuunfaatti balaa kanatti nutti dhufa argaan moo jirra balaa sana. Kun jalqabaa kaasanii waggaa sadan kanaan duraa kaafame barumsa barsiifamaa ture sana namni hubateeru yoo jiraate balaan sun amma taa'a. Akkasii jira waaqayyo gooftaan macaasa jedhamu sana caalaa wangeela keenyadha dhugaatti kan waan dhugaan nu guyyaa borii hin raawwate jennu raajii caalu akka wangeelli jedhu kanatu ta'a yoo kana goote kanatu siif ta'a yoo kana goote kanatu sirratti ta'a kan jedhu inni wangeelli jedhu sanatu irra caalaa nurratti laawwarata addunyaa kanarratti. Saa namoonni uumanii sobanii raajanii utuu hin ta'inii. Raajii dhugaadhuma iyyuu caalaanii wangeela kanan irraa amana. Sii galeera wangeela kanan itti dubbadhan saba kanatti. Eedhaa kanan gootu taanaan kana sirratti raawwatannaan kun arrabsoodha taanaan immoo waaqayyoo galanna. Yohaannis Cuuphaa Caalaa nama arrabsine ani baay'ee. Yohaannis Cuuphaa Caalaa isin ijoollee marra taananaa hin jenne nutuun akkasaan seeraan na gaafatannan beekadhee yaada. Warri hin arrabsan sun maa seeraan nan gaafanne dhugaa hin qaban isaan ofii isaanii jiru. Si galee rabite dhugaa hin qaban. Kana gara boodaatti itti deemina. Tajaajila kee keessatti namoonni gama faarfannaatiin baay'inaan si beeku.
farfanna ragara dalle batti ga fatti dufte yo kamu garbar saknati ga fatti dufte altu kotna mi tokko kenna kana unde ge gesu itinu fatamo wey musarakka gudnati kala ka anjuru atekami tilal sakna ay sakat da gudna mi namoni do gurani rosani kenna ya naubatan tunati mulatana walda makristiana ke setti dura dura le laba wangela do acci debisani jirti sadarkan san gudete wey tokko gudani takamo barsiisa wangela teedu raaji te jedu maani ergamaayidu sadarkaasa ila ijramiti waan sadarkaasa walcaadu wey tokko gudu akkasitti laalamaayi no akkasmiti akkasmiti ani sadakora sadako tawana gudadde kamsa kamti tinno damu sakamti gudadde e safi isi akka yalchidu gogu rayuwa tamale fanda isani garralle batta ka indis ne andila chusani indis ne duru mayu na kesa ila chusai waami chichal takamsi dufi barka sa sitti gudadde yela mansatti no duru mayu na kesa jala jechun imidiara tuwan fe baye fi male duru mayu andi jolle tae persisa farra danturene kutashan avuva jolle kutashan tae biyo den ala dibadiyatti den saati sa difana mo ngudu don baka yanana rajuru lamachu dafi milan saati sa difade mo difade okay duru mayu wasiki duru mayu wan wala kisa jiru amani ku midiara tae wan mulate fi male enisuni farfannan media tibaye jalkamo durayu kanafi wan kesa jiru sana namni mbe ku sasa sadurasa sa barsisu ju amala labas mitan barsisa da wale si gare nam barsisa ayani brasa kanana sawun barbanne ju jare inni kuni imbaye taw mana wan jeremu goftana kabar badit kenna paulo si sa sira kana ma amadi awtin fulate ulalte gagge sada farfata da raji da mitir akasida biyan gaggeessa namne masafar fatiju rubi jana namne farfatiju namne akasa gaggeesse akagarawa qayyo namaji da namne akasa jiru raji das why goftan ke yesus kristo duzas dua gosas man sasa kanu fi da tuwan wanda sa farfatira raji da ju kana fi kun wana aramiti goftani dandenyani eji tun amma kuma kuma satin tike namne riga mati wasu kona didim shedir su manji proje tun sa ko tuku mishan sa ko tuku malama ani mo racara ka bexa ke sa tokko ta yede wala kala male kama kana carar gachu ke ko fam fayida te miti once ke sujuro sila mono je tokko carrani fayani tokko miti bayi sa banka sai tokko carrama ma je kun finno ma do kan wa kayo rakata miti da ba miti carrama yar ga te giddu ga da miti ba kayo inu ma yo barba de wani jirri kana carrati na mano me kama kana ni kana mandar bina kama e bata jagil to ta tirbina tijayil tota farfannati walqabsis ne statawu gamarajumatin gama pastor magama garagaratin gafa kasnu maqansani gudgudda bekamti gudgudda qabu gama jirenya sanitti gafa dufnu ebbasna wajji walqitan jiran ine ebbufam tabarsisu ebbi manasani wanjiru fakkatu gafa tiyenya nilaltu namote tiyatilaltu isakanu kubtilaltati okay amma ebbi manasani juro gafa nanjettu hika ebbasana jalqabdu asawga ebbi kuni mo mari amma ebbi mane sa min juro gafa na jettu anu gala galce si gafa duna god e gafa amma na si tuna gafa ta jira yute bale si gafa duna god wai ebbi sama ebba tu hi kuma sa tu jalka duna badir i ka ebba tu badir duna hade da ebbi kun indi sa jiru kana mal da bale amma ebbi mane sa min juro gafa jettu ebba wata warra wan akamita amma ebba kan nu jennu amma yero harara kina kante ejru hi ka e bakanatu wan ijamulatu kanati e kame sigare ramti amma ti yone wan ti nagafata jirtu sakana yode yade manasani kisa jirinya gari ninjuru sri gari ninjuru mana hinqabani kongolata hinqabani fa tawdanda mar ismo jurk bata malik bada dumma wangile kisa sana isa asitis walitet me wanji isa wajini yodanne isa wajini yodanne ba hidu gugura ebbin ni gudda ebba sawa qarani bada si da paulos male salafa kanarra tinwan ijamulatu kanan kenya ta aninan ebba doko gudda ani kada boko kenan ebbisa gotra kenan ebbisa ndunsun asittin balle fama isa mitin ni gudda isa tiyodan ni ibruta boko na gudda to kusagunari isa manin qabanturan ol kada gaqis manin qaban ol kada gaqis tujoran yeda sigale
እንዳ ባውለስ ሞደቶ ኮቴ ኑኒ ዮምኔት ኡዝኒ ሲሶሮም ሲና አማራክ ኒ ጅሩ ሰፈካኔዳ አጭራ ፈካኔ ጅማሊቲ ሚት የሰፈካኔ ሚት የሰፈካ ነገሩ በዳዶ ተኑኒ ኒኒ ጀዱ ኢሳዋ ቀራቲ መለ ሰራፈራ ጳውሎስ ጳውሎስ ማነቢላን ቀቡ ደርቢቶ ኮለ መንቀቡ እንቀቡ ጅሬኝማ አካውንቲን መሳ አከማኒ ቀርሺ ነው ይሮ ተኮ ተኮ ረከተኒ ፋዮቹ ወልዳን ኩሊስ ወልዳር ረክቱረ ረክቱ ፋብረጋ ፈደቀን ይሮ ሳንት ዱንካና ወንጅራ ረከተኒ ይሮ ሳንት ተንታ አንጅራ ዋኛ ተኒ ይሮ ሳንት ደባንጅራ ዮ አከተ እቹዳ ዮ አከተ ጀርኩ ነባረ ሞዳ እቹ ደንዴ ይብሮ ተበቁና ተኮ ኩንዴ ከሳገቱ ጋር ሲገለላ አማራክኒ አረጁ ኤበከነ ይኪሳዋን በዴ እቹዳ ይኪሳዋን በዴ ፊ አመነ ሞኒ ኤበፈኪ ሰምቹ ታጃጅልቶ ተወረፍ እንጀላ ንሳኒ ለ ታጃጅልቶ ተቹ እንደንደው እ ዱ ታጃጅልቶ ተጥቆ ሲቱ ነሞተ ሄዱ ሶም ሰነሞተ ሄዱኛ አጂስ አረሞ ነማ ህየስ ሄዱ ተወልትና ምሉ ነመቶ ቆሶር ይገለ ምን ነመቶ ቆሶሩን ሲያ ኩን ዱጉ ጉራ ጉዳ ሲገለ ሰበበከኛ ነም ሊሶሮ ማለ ሰበበከኛ ነም ይዩ ከቁሞ ፈከሰትስ ተከቋራ ከሰትስ ኤቢ እንጉዳን ሰበከኛ ሰበከኛ ጋር ኤቢ ፈው ሰበከኛ አፉራን ይሰጣው ፎን ኢንስታር ካንፊዛ ጋር ፈደበልት ኤቢ እንጉዳን ሰከ ሲላቲ ፖሊስ አቆ ሙሴ ተክላን ስቴሪታ ዮካን ሙሙ ሚቺ ሚኒስቴራ ተከበረከናት ማልቱ ሰደይናኒ ሰፉ ለዱረጅሮ ይበሳ ሰፉ ለዱረጅሮ ይላሌቱ ኢሳይ ላሌቱ ሰከምፖቴር ግድራ ፖቴ ጊድራን ኤባ ጊድራን መታሳዩ ክርስቶስ ይገለን ጊድራ ፍጥቹን ኤባ አራ አባርሰ ተይመለ ሂ ከሳቱ በዴራን ሲንጀለላ መከናፊ ገረጋፊ ከቲ ተንሲ ዴቢያ አነ ማወራከን ኮላታ መና ዳበኑቱን ተይን ወሪ ወሪ ኤቢ መናሳን ንጀል ወረኛ ተፍርዳኛ ተኒ ኮላታ ጋሪ ቀበተኒ ገሩ መንገለ ከና ዱካ እንጅሬ ገሩ ምተጃጅ ለወረጀ አንይዛ አኒ ኤቢ ወረጊ ድራፉ ቀታ አከ ክርስቶስ ጅዱ ተከውንገል ጉንጀዱ ትጅራታ አይደን ክርስቶስ ይጀለን ግድራፉ ደተ ኢሳን ኤቢ ፈሞ አከም ያደ ካስተጅቱ ከነቲ ረኪን መኪሰታ አኒ ዋይ ኤባቱ ለለበኒ ኢሳን ማንጅራቹ ቀቦጭ አይርታቲ ዳፊ ማሊ ቀቦ ኢምበርባቺ ሱሳኒፍ ከበኝ ኢምበርባቺ ሳ አማ ዮሚት ሞራከቶሽ ኢምበርባቺ ሰሰገረ ሰናት ዳግና ይላ ይላ ገረ ሰናት ዳግና ኤቢ እኒ ጉዳን ገሩ ዴፊኒሽን እኒ ጉዳን ማሊዳ ወንጌል ከና ወጂን እንጅራቹ ወንጌል ኩንሞ ዮሐንስ ማልጀ ለቤታ ካኩኑ ከከተሜ ጀሪኛ በረበራቲ ካኩኑ ከከተም ረኪኖን ወርካን ስራን ፉደን ጀዱ ጎፍታ ኤቢ ጉዳን አንሲተኒ ማአራዩ ዮ ቀባቲ ሲው አብዲስ ረኪኒ ኬኖሉ ቢየለፋክና ረክኪና ሰነከ እዘተና ጋር አፍገመቹ ዳንጅራቹ ደንደው ዮሚዩ ረክኪና ይምበልሽ ዋቀዩ ለፈከነ ራስ ይተኒ ዮሚዩ ይምበልሽ ረክኪና ለፈከነ ረክኪና ገረ ራስ ይጅራች ሰማዲ ረክኪና ከእሰቲ ረክኪና ለምን ከእሰን ጅራን ከእሰን ይጅራች ሰማዲ በረከኩ ወጋትሲ አኒ ቢሻን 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 ከነ አቤ ምንበልሽ ቢሻን ምንበልሽ ቢሻን ከእሰ ጋፈት ደምቱ ሲንጀለ ማለ ሲኛቶ ይለ ማለ ቢሻን ከእሰ ልጡ ምንጀ ኢብድ ከይሰጋፈ ሰንቱ ቢድ ሽንጉቡን እንደማለ ኢብደን አምሰነው እንደነ ጎፍታ በረካ ኩዋራ ሶጀር ገሞታው ጉቱማ ሳንተናዘ ረኪናፍ ግድራር ከወል ቀበተኒት ወርገሞን በቆና ተኮ ደም ደም ይሰድት ፍለት ይውላልቴ ረኪኒ ሳኒሮኒ ትደበሉ እንንም አፉረ ቁልቁሉ ትደበላፍቱ ሲገሪ ነምተኩ ሰበበ ሳኒት አፉረ ቁልቁሉ አሶ ባኒፊ አናኒያ ሰፒራን ዱአኒ አለ ኤርገሞታ ተማቡተኒ ለነመነጂ እንጂ ይገለለ ረክኪና ሰነገረ ራስ አንጅራች ሰመለ ረክኪና ሰነ ከይሰ አኩመ ነጋ መዳ ጅራምቲ አኩመ ነማ በከድ ማነጋድ መዴሙ ስራክ ምስራቅ አብድነ ጎንፋ እብድ ደይሰ ነምኒን ካንገሩ ከይሰ እንዴ እብድን ጉዳ ሃለ ነምኒ እንደንዴኝ ከይሰ በዳድ ማሰ ወንጌለ ሰና ወጭ ነው ከምትል ቀብሲ በዳድ ኡማ ዮጎፍታን ፍዲ ድንቂ በሬዳ እንዲ ጉዳን ገዱ ሰከንምት ይላልች ኦፍ ጋኒ ገመለማኒ ዮተጃግለ ረክኒ ሰማይ ረክኒ ተቆዩን ጅራቴ ጀና ዮጎፍታን ሲከን ጋሮፊ ከዲበቴ እንሳሚ ኢዛከና ወልዳን ክርስቲያን አረቶ ጀቹ ገብዲ ተኩ
waldaan kristaanaa rakkinoota tokko tokko waaqayyoon itti fidanti. Waldaan kristaanaa nutti fide. Waldaan kristaanaa kurnoon jechuudha amma kurnoon gamoon ittiin ijaaramuun qabu ture. Kun wangeela miti biibilikaalii miti akka teewoloojiitti isaanii akkanaa biibilikaalii dhadhee yaadu. Kurnoon kan tajaajiltootaati kan leewwataati. Sigaleera. Waldaan kiristaanaa kan washee gubbaa sanaa tajaajilaan kopheen isaa cite harraba baasaa jiru. Kun waldaa kiristaanaatu gaggeessitoota sammuu isaanii naannoo mataa isaaniitu jiru. Sigalee mataatu bade. Kana dura dubbateera miidiyaa irratti waldaan kiristaanaa mataatu dhukkubaa'edha. Nama miilli cite hojii hojjechuu danda'a. Nama mataan darbee garuu hojii hojjechuu hin danda'u. Harki kee hojjetee harka isa tokkoon hojjechuu dandeessu. Waa'ee gaggeessaa kaasifamti. Gaggeessitoota. Gaggeessaatu bade waldaa kiristaanaa keessaa. Tajaajiltoonni akka isaan iyyooman kan godhe keessaa tokko kan waaqayyo takkaadhumaan tajaajila isaatiin waa dhabeen beeku. Waa tokkoon sitti moo waa ila organaayizeeshin kamiyyuu gaafa nama qacaratu nan kaffaladeetu qacara. Naamani kan. Gooftaan si waameera ta'e jennaan. Takkaadhuma waatuu siin qopheessin si mitiimsa isa tajaajilu miti nama isaa kan ta'e simbirroofuu yaada waaqayyo miti maccaqasa meeqaan meeqa siidha uunan barbaachisu. Tajaajila waame tokko waaqayyo badhaadhummaa inni guddaan irraa jira miti waan nuun itti nyaannu waan nuun dhugnu argannee jennaan nu gaamnuunidha Paawuloos baay'isu. Irraa hafaa sana yoo dhufe hadhuuf isaa ala wanyaatti waan dhudduu. Gaafa argannu nuun dhugaa nama waaqayyoo ta'u warri kaan waan adda addaatti fayyadamoodha birriifaatti fuffunaannachi jechuu isaatti natti fakkaata akka saarraa kan hibirootaaf gaafa barreessu. Nu garuu waan nyaannu waan dhugnu arganneennaan nu gaa badhaadhummaanni guddaan kan bakka kan waaqayyoo si waameera taana waan si barbaachisu wajjumaan si fiidhe lafa kanarra. Dhaabbanni tokko nama tokko gaafa waamu siin kaffalame waamatti waldaan kiristaanaa fi. Waldaan kiristaanaas akkuma kana. Waldaa kiristaanaa keessa tajaajilaa tokko waaqayyo gaafa kaa'u waan inni sooratu waan inni nyaatu achuma keessa kaa'eera. Waamicha keenyadhaan waamnerra gara waldaa dhufu isaan kun tajaajiltoota mitiiree mooma isaan maayilii isaanii. Amma saarraa kanaan beeku waan saarraa kana dhugaa dubbachuudhaafi baay'ee itti yaaduu nama gaafata. Kan waamanii dhufu jira kan akkasumaan gooftaan Yesuus kiristoosutu warra jira ta'eeti kan inni isaan gaggeessus jira si duukaan bu'annaa namoota baay'ee gaggeesseera waan ta'eef. Sigaleera namoota tokko tokko galii garuma manaa manuma sii wayya kan inni ittiin jedhu namoonni akkasii jiru. Namoota waaqayyoo isaa waame immoo ani aadii kana garasiisa ta'u kanaan isa ta'u waan an jala mudeessitti immoo joo waldaan kiristaanaa yuu dhiifte jechuudha nama sana waaqayyoon dhiifte. Eeyyumni kun maarraa kaa'ee rakkoon akkasitti ilaalamu kun maayi? Isa sitti beera waldaan kiristaanaa irratti hin hojjenne waan akkasii horii tajaajiltootaadhaaf malu. Hojii tajaajiltootaaf malu tajaajila isheetiif kan malu ijoollee tajaajiltootaatiif kan malu leewwootaaf kan malu waa biraa irraa hojjeti. Tokko inni gadheessa. Lammaffaan immoo tajaajilaadhuma hiddi jedhamu sun dhuguma iddoo sanatti waamameera oolu. Ati amma organaayizeeshinii tokkotti qacaramtee iddoo sanatti hin hojjettu taatee naasii hin kaffalu organaayizeeshinii sun. Dhugaa moo sababa? Bakka. Waaqayyo dhuguma nama sana waameera taanaan yoo waldaan kiristaanaa illee tana taate yoo isheen illee taphalaa shooftee karaa raabadde mannaa akka durii illee garroobsa malee nama sanaan rakkisu. Yoo rakkatee yoo rakkina sana keessatti nagaa qaban. Erga waaqayyo kan godhe kana maaltu gochaa jirani? Rakkina kana. Rakkina kana tokko waldaa kiristaanaa waldaan kiristaanaa kurnoo yookaan wantoota kennaa garaagaraa fooqii ijaaruutti yoo kaate maaf waaqayyoo isaan kanaaf kennaa kennaa garaagaraa fooqii ittiin ijaaruu dandeessi. Keessumaa kurnoo ilaallate waa biraarra wal fuudhu. Wanti guddaan galiin guddaa waldaa kiristaanaa keessatti galaa jiru guyyaa irraa garuu kurnoo. Siigaleera. Kurnoo waldaa guutuu wangeelaa isa ta'uu kan Yesuus isa ta'uu waldaa warra dhiyoo kanaan hin beeku malee. Waldoonni warri dur keessumaati jaarsoo jedhaa warri bulan liidarshiip istaayiliin isaanii warri jaarsoliidhaan ta'e baay'een isaanii galiin galu inni guddaan kurnoodhaan. Warri kaan waan adda addaa waliin dhaanii
sammatu isani walla kristiana judis narakisa isana sofnam garu galingalu bayinan kurno kurnon kun andi kurno kana undu mawalda mal sajajilada jede unati fakkata kunchubu isa kana kadiyu mafid ni tok kana paulus fas karakisa kana da ero korontos indaka kanisana kasani uji wangeladi sani uji bira kasani uji kan kanisangu deka utwal dansun isani ngargarte titeti jerusalem ki uji sana rete fitatur sigara rakina ragan kechu arras rakino ni bara paulus barra gezun gair sabamani sabawalda kristiana waldan kristiana wanna da buda beti satu wallalti satu rakina kana tujir sigale do to ko mo wan baka tajajilan ti rakachu ka badani kana manani yujo yo marakati baka yo ma sai garra ci sai ndamin kada tu yuda yo rakakati kada ta mo kada ta faida ni faka yada ji ma risani kada ta akka min sani kada ta julle sati futu kada tu utu ma jil kada chulle tu malu kada isani kada chu tu malu fisatu kada tu yufita wai kurno kas ne ra me wai kurno kas ne ra kurnon ijasa ise amat kurnon leutaf ken mu qabate min re wangel mal ijasa rawlal ni kuni jechu sabamni samayin wangel matu jalka modura yo ole rakni samayin rakkinni sayo odemma kuno tikasa kana tulu ftako wan waqayyo kai jalqaba dura nuni wan waqayyo kai fakko isa jala ambeenu gababa dumatti isa jala ambeeku lewota fi kurnutu malaa'id inqotan injiran jandrum duru makakku mo faake sente yechu baraka kwara kana tisyo dufni wan wan degeru da wantichi kurnon kafala mukuni kurnun namoni fidankun silma kawaqayoti kurnu inkenni najedamun kafalla dama male dirqama male isho kurnuna kafali muchan konjido waqay kenna gara bra dama male innikun siluma sajal qamo durati kase in kafala ma enyu kagafa kafala mummu fetu tajajiltu tafidakan abayatu adikatu yo kunnon ibamille sakanir rafunille tajajilto tafkenne namale kurnon rafunille garabrarageysun ansirine tafakkatu amiyo fagaletwani ufifa falmada miti zawaja silma imma kanfarfatu ta kana gara kafalti makanayyu kesayunun galchen atadwa makanayyu gam harfannati garu wangilhin uka kana wangila utafiraju tafi enyu fi warramana waqayyo kesa tajajilani kurnon isani fi kana manmu mone silma me kona tawgam ati farfatu tawara buleyi ke sa kasukot la kamta gama farfannati ni buleyi ga fan sedu tiko sigara da yada farfannan hawitin famo yo kan shakalitin famo kenna kono gababa duma ati david ma gababa yun sikenne farfannan kenno tejran ke sa isa to ko ta kenna inne jal kamna si ma sa gafa so nu kenna da farfannan male hawidani hawinesin fidannu shakalnesin fidannu ela namni shakalun kanini barbaachisu namadruma yana sakabu fimale nama sagalensa imbarinne way tokko namasil masafar nan ken namni tokko iyayo lebule kufumani dama male farfata ka wundendo nama ayana sakabu tokko garu akkanuni ratto jennu faqa yawanto tonduma wujete fitenu tilanni wante fi shakalun kadachu karasa nar afura kulkulu dedemaksa ofisa demiti afura kulkulu dedemaksine ofisa di karasa nar of guddisun garasa nar to guddisun nurra egama alana mota ayana sana qabani yiroto kutu namoni kenna saga basagali saga musinjo rubai kesa kujira farfanana katin basu demene wanta kasinjo sagali njur tani farfata miti iseti ofuma sa hawi sa qabai namni farfanna in majalla tasil mazal durumayu ati tayya fa yadu malif jide ga fa yalo tali ujinke yagara hulura hundi kenya yitokata farfachu dumata kana ndu ke isajira lubu kenya farfanna majalla tasil mazayu na farfanna jibunju bana fa wuidan ni kuni male kenna miti namuni kenna sa qabani jal qaba dura sagali isa himbari gatanani baka namu su farfata da gara salati guddifta na masala gar sanata kanni buddatu gohta jechu da shakali kalati gohta durature ni kuni ga ni kun barumsa guyala basadi inaf
walma gara gara sanatti guddifta nama sagale insaanu lennemo ayyana gara fara amma yero amma kana akka kitan san duriyo ta udabateyu yero amma kana farfanna shakalutini shakalani gara farfanna tifa kan jiran jiru in argama wante isa kana kamitilalta gafa kana sikaso miijia gara roda gefatan ini naftena njedi maleti ini naftena njedi ne roba gara ina fatu fudatu maleti farfannani baye saninu harar gajiru computera sikaime qargamitu bari chametu kadifam baye sa namu mahiyane sa inqam wangon wallalle tokotoko waltajit gaf zambari dosani dipanne kanu dunju jigala ina famiti ani na fada fanjeramiti namisuni ero safitu sarra ayane bira qaba namisu waqayyo nama tokko yana malenu ni wantefi yero sa iddo malitti barreese ballesa mucake tokko jolle badiyati namni jolle sa ishe tokko na qewola tiksi da ishe tokko mo na geti sawo tiksi da ishe tokko mo bokollo yegi tafi yegi tinjo eddonni tergisana yo mashen wolte ittigamadappa waqayyo sakkasuma waan manutti kenna male gara biranu gafat kana fi idumale olaira namni baaji jigale gara waqayyo ngadde igale gatin kanu hula gofta galgala tokko gafa galgala akkam goote sawi galaniru nunje do banke armen kenya kanu nje gaf tokko gafa galgala ay gafa gofta bira dan nu gafa gofta akkam goote donenti sergisanatti inunje dan sigale kanafi idumale olaira baaji sani kanaf malina faraf mitian sigale la ina faraf miti namun dibayin arati media arati argitu farfanna mitun disa difa mana goditi amma mo persentin baye zayu farfanna miti ba siana wanto tana arga jru farfanna miti e maldu bachu ma faji bat badi mal ma irga fa ma ko ya ma farfanna ko ma ba debar su bar badi kan nda buju malati du bachu fa bar badi amma nuna matwa du bachu miti re amma watinu na sa jru kun wa wi to kun nama qabsi su daf waawi to kuna matdu bachu daf azair nam farfanna ni sakasuma baye inni kurak mi ta sarra watamati sakanam to ma gaye kana ni frachu kokko wallan kristiana ijolli maad masanitti ratto jechu gabdi wallan kristiana ijolli maad man ayyana sani akasan baran namonna ayyana sani bekinju akamin baru dende kon jiru wallan kristiana barsi su gabdi yal kamudura ijolli ma masani kafte sigale hawidu wakanintane karasa na ragu disu dende wu in nijal kabaru lamma fama warra warri hamma kuni akas media ratibani wan wabar baden jedan kuni waldan kristiana adabat gurchu sifila lejal kabaru waldan kristiana wan ishin ratentna got media amma fakenya kun media to kodamiti media kun namsun farfatan sun farfanna kan media tigaddi sun dura namsun ayyana sana qaba waldan kristiana isati dufi akamiti guddete ugabatisa malsa ergau batami bodde ututa tay baye gari waldan kristiana ratto jechu midion ni garagara simo challa mani tumatle ni sasani chufachu dafu egara kisari youtube ni jiramammo lafati kamni yunkamno baye ulfata itisudaf baye ulfata garu irisun indanda mai deyat amma te irisun indanda mai amma yero atra kana yero amma kana amma dimma kana andura mabarum sambar sisa to beto kujira irisu dandenya made ballesu dandenya jela erobaye irisu dandenya ballesu dandenya me garmo sakanta ke tidi bi ajer kama wa media kasne to rechol kayo sakanta bermadum ma akum maini kayo sa ega kuma makasati ma isuwar badet ma kuma kana ma le isuwar badet me yohannes ma kona sa dite ko sa so 2000 ma ugi cha bermadu simba sa da gofta nke yesu kristo sura yudota tini kana sana swango tani fi miti uga yo argatan duwa da madu kan shimbata ni jirinya ga kuma ke su jiratu wanzo ba ke su ga fa jiratani wangeli kun mu uga da wangela kana tinan ni hinjiran ne garba isin sanya abrahami nuna abrahami ra da ta wanje tani fi miti akka waqayyo kabira mitiyo jiraatani da kanisi birmadu da jidamtani
yokan bermaduchi sigala miti nama bilisa bari nama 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 chikle wiyana injurichu biya la faka na ranu sarra wangila tiojira ne duwala chikle en seitana ste chikle na dedda kaninu rantenyo kanu godo wangila tiojira ne wangila tika fajira nu lulli hadda wa nuratti ko fi garbu ma te fakkata sigalela wangila kana fajiranna gidira qaba gidira fudannu sana ne birmadubana birmaduman wangila fajiratu yesus kristos ino dofu dandawu kayun wanta sana skana waldan kristiana arra waldan kristiana arrajurtu kun wangila ala wanto tabra compromise gote wanto tabra simatarti wanto tabayi isa nisuna fuka bada karagegisu masatu karatajajila satu karamali satu wangila ala birmaduman juu